goroota haati manaaf abbaan manaa yeroo walitti dabalaman jidduutti argamu afur amma dura isinii himee ture keessaa tokko namoota hedduuf hin galle waan ta'eef amma irra deebi'ee sirriitti isinii galchuudhaaf dhufe. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Yoo mana kanaaf haarahatan mana kana achirraa malatoo ida'uu balleessaa rabbiin isin jalaa adawwii haa balleessu. Onneetu ka onni irraa isin jaallatuu fi isin jaallatu rabbi isinii haa kennu. Gaa'ila gaarii namni hin qabne ka qabulee rabbi isinii haa mi'eessu isin jenna. Komentii keessa galaati sallallahu alaihi wasallam jedha ergama rabbi jaalatirratti rabbi isin haa jaallatu. Share koppiliin godhaati namoota 10 biraan gaha repost godhaa viidiyoo kana akka vaayiraal ba'u godhaa isin jedha. Akkana dubbichi sana keessa yeroo xuriin ji'aa itti dhufe haadha manaa dabalamuun haraama akka tahe isin himee ture. Itti aansuudhaan kan namoonni hedduun gaafataa turtan keessa karaa duubatiin itti fayyadamuun haadha manaatti haraama jedhe ture. Ammallee dabalataan mal'uunun man ataa imra'atahu fi duburihaa. Abaaramaadha namni haadha manaasaa karaa duubatiin itti fayyadame. Karaa duubaa gaaf jennu duuban ciisee fuuldura hormatatti yoo fayyadame homaa rakkina qabu samiti. Duuba teessumaa karaa ilmoo itti hin argamne sana akkaataa Yahudaa yookiin amma dura qawmi Luut itti fayyadaman san karaa duuba sagaraa sanaan yoo fayyadame santu haraama malee yoo duuban dhaqee fuulduraatti fayyadame homaa miti. Niitinsaa haqasaatti akka barbaadetti fayyadamuu ni danda'a. Waan shari'aa rabbii hin diiginiin jedha. Kanaafuu dubbiin sun amma sirriitti isin ifa galtan fakkaata. Yoo isin ifa hin galle ammas komentii keessa barreessaati irra deebiidhaan sirriitti akka isin galuuf isin ifa galtan jedha. Rabbiin haqarraa hin salfatu haqqii waan ta'eef ifa baafna insha Allah. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jiraadha.